Masiko, masiko. Masho Lana, Bulcha Bulchisa Bulne Shawarita, Kabajamo, Dr. Tadese Kana, President University Ambo, Kabajamo, Aboti Gaddafi, Charsoni Biya, Kabajamo, Professor Hiskel Gabisa, Tintala Siasafi, Kapsa Mirganama,
kabajamo hayota Kenya, kabajam tota awasafi apoti erop karre magalambo anale kunne chawali tafi anale ollak ra simanna gota Kenya ajin targamtan hunda chala harra kanat walim barenne milagne bakato kotya kargamu sawa gantae gota Kenya ilma Kenya hayu Kenya obolesa Kenya tintala siasa fi darintara olana media OMN opo Jawar Mohammed duran durse maka kore kende situ simanna gota Kenya kan magala ambo kundi kesanu guya kana bakana targamtani tuftani simanna kana aka irmatan bakana kan tuftani sinjenna Intan Sudan ifa bilisuma ragana kargannu warega malubbu waranu kamfalan qerofi qarre jarsoni fi hadoni betota fi baratota kabanyi ulfinni barabara isani bata ujenna amson bilisuma walqittuma hatab demokrasi ummata oromo kanini gagesa ture Humnoni tigafatamumman ittin dagamne waan oromon biyadiguf kayo kabu fakkesun qabso haga qabesa cile dibudan biya Kenya akka fulratin tarkamfanne gufu taaturaniru biya jechun nama biya jechun ummata biyi bi namni bi ummanimmo kanittin biya yaramuda ummanni biyya kan ijaaruu danda'u ummata sammuu bilisa ta'ee walaba ta'ee yoo qabaatedha. Ummanni Oromoo qabsoo taasise keessatti biyya ijaaruu malee biyya diiguu akka hin taane qabatamaan hojiin agarsiisee jira. Galmi qabsoo Oromoo rakkoolee siyaasa dinagdee fi hawaasummaa Oromoo hundeen deebisuu irra darbee ijaarsa biyya Itoophiyaa keessatti tokkummaa sabootaa fi uummattoota cimsee biyya namni kamiyyuu walqixa keessa jiraatuu fi namni kamiyyuu nama kamiifuu mijooftuu taate ijaaruuf yeroo ammaa kana imaana olaanaa fudhate kan socho'aa jiru ta'uun beekamaadha. Qabsoon uummata Oromoo rakkoolee kana fashaleessuuf haqa baasee qabsoo isaa gara fuulduraatti tarkaanfachiisuu irra jira. Kana keessatti uummanni Oromoo tokkummaa isaa eegee qabsoo karaa nagaa akka cichee kallattii isaan qabsiisan turuu bu'uura jijjiiramaa amma dhufaa jiru kun ragaa qabatamaa ta'uunsaa mirkanaa'aadha. Bu'uurma kanaan jijjiirama siyaasaa amma dhufaa jiru kana humna hirmaannaa hunda keenyaa malee lafa qabachuun hin danda'amu. Kana keessatti obbo Jawaar Mohammed akka hayyuu siyaasaa fi qabsaa'aa Oromoo tokkotti akkasumas immoo miidiyaan isaaniin hoogganamu OMN akka ijaa fi gurra uummataatti waan hanga ammaatti qabsoo uummattoota Itoophiyaa hunda fi aadaa addatti immoo qabsoo Oromoo deeggaruu isaaniif kan galateeffaman yeroo ta'u, galfata qabsoo itti aanu ijaaruuf biyyaa fi sirna dimokiraasii keessatti immoo olaanaa ta'uunsaa isaanirraa eegama. Miidiyaa bilisaa malee ijaarsa sirna dimokiraasii keessatti kan hin danda'amne ta'uun ni beekama. Kana jechuun immoo obbo Jawaar Mohammedii fi miidiyaan isaanii sochiin isaan kana irratti taphatan olaanaa ta'uunsaa beekamaadha.
Buruma kanan koretin desi tu simanna hayu genyavi degar sa OMN ijar sa sirna bodi sirna demokrasi genzati sochi di sanggodan gara hundurat kardam batawan tae koren genyas gara hundurat kandia gara tau insa unfa ta jenna gara toma naum kalsa ambo jechung kanunda ambo for all jadu afan ingilifatin ising keron ambo gava arsi mata nukum wajim mata nukum satani gava bale mata nukum wajim mata nukum satani gava ilmasi komando sabogona itu umbani macat hulamni warri raya azamu mata nukum satani wajim mata nukum satani lafe iti kenni tani nigati kenni tani Guyara di mugesan galanika kesan atau Dargagon Oromo Oromia Bilisomsu Oromo Oromia Asingau Biya Abba Sanirat Bi Abba Biya Tau Galan Harra Namota Baye Nyate Harka Baca Baca Jiru Galan Bilisumma Dagtuan Kanena ka Jawar Muhammad, kanena ka Lamma Magarsa, kanena ka Abiva, kesa senani warra galana nyata me akka kesa gurang gotan, ero doro mofi ke ero namo galato mani sinjet. Nuti darga goni oromo, darga goni magala ambo, kalesas, haras, kawarega maturef, Kal lumbu kena turem, tokuma oromo tim. Tokuma oromo kal lati kaminu, akain jamne, akain diga mega junis, dirkama darga kota oromo hara oromo ake sajrani. Lumbu no bola kenya, lumbu na yota kenya, lumbu magar sabari ba kanjir raja gamoji kesa tihabe. Hana kanari gamada ba wari achibute sani abame. Hana kajaga ma bada deva wari karati chave tokuma oromia bi tokuma oromo ijaru bida nutis darga goni oromo tokuma oromo jimsu kamso asi genya vita ambasu halkani guya kau jenu namsa sini dabarsa ini kamera Dhaabbilee siyaasaa Oromoo kanneen akka adda bilisummaa Oromoo tokkummaa har'aa kana keessaa hafanii ala jiru. Hayyoonni keenya warri akka Jawaar Muhammad fa'a waraana bilisummaa Oromoo har'a qawwee baatee Oromoof jecha lagatti dararamaa jiru kana hayyoota Oromoo kan biraa waliin ta'uun hooggantoota dhaabbilee siyaasaa kanneenii waliin ta'uun Waraana keenya lagaa rakkachaa jiru hayyoota keenya adda adda faca'ee jiru akka walitti dhuunfamanii jedha galatooma.
tinno dubsa ammas saganta kenya tufa dirra jawar eventi gabamru to koboda intanse nodufa jawari akka garawal tajjeti nofeeran ayyota bakamudan president university ambo dr fajisa kanan garawal tajjeti tera nawam kancha jirtoi kanatta ase nam ta gabamru e ganda bakse hoda yara tama ke yenwa feera kabajam to da boti gada kabajamtoota aangawoota mootummaa federaalaaf naannoo oromiyaa kabajamaa fi jaalatamaa xiinxalaa siyaasaa fi falmaa mirga dhala namaa obbo Jawaar Mohaammed kabajamaa fi jaalatamaa xiinxalaa siyaasaa kan ta'e hayyuu keenya profeesar Hizqeel Gabbisaa kabajamtoota jiraattoota magaalaa amboof naannoo ishee kabajamtoota qeerroo bilisummaa oromoo duraan dursee obboleessa keenya jaalatamaa daayirektara miidiyaa OMN abbaa qeerroo oromoo kan ta'e Jawaar Mohaammediin baga nagaan gara magaalaa guddittii qabsoo bilisummaa uummata oromoo kan taate magaalaa amboo dhufte jechuun hin barbaada. Ummanni amboof naannoo ishii oromoota kaabaaf gibba ba'aaf lixa jiran mara bakka bu'uun waa illankee wajjin baga injifannoon galtennaas hin jennu gammachuu daangaa hin qabneeni. Akkuma beekamu ilmi namaa gaafa dhalatu bilisummaa waliin dhalata. Haa ta'u malee sabni keenya waggaa dheeraaf bilisummaa uumaan argate irraa mulqamee hiree isaaf qaamni biraa murteessaa fi jireenya gadadoo jiraachaa tureera. Kana keessaa ba'uuf sabni keenya yeroon itti rafee bulee akka hin jirre seenaan ragaa ba'a. Qabsoo bilisummaaf godhamu hadhooftuuf kan yeroo fudhattu turte. Sanyiin qabsoo bilisummaa Oromoo bara dheeraa dura qabsaa'ota kanneen akka jeneraal Taaddasaa Birruu, jeneraal Waaqoo Guutuu, Baaroo Tumsaa, Hayilee Fidaa, Hajii Adamsaa Adoo, Jaarraa Abbaa Gadaa, Elenoo Qilxuu, Koloneel Alamuu Qixxeessaa, Maammoo Mazammir, Daraaraa Kafanii fi kanneen maqaan lakkaawamee hin dhumne kumaatamaan lakkaawam qaqallii ilmaan sabaan facaate. Sanyiin facaateef hin dagaagdu. Bishaan dhugdee kunuunfamuu qabdi. Sanyiin bilisummaa Oromoof facaates dhiiga ilmaan keenyaa akka bishaanii dhugdee as geesse. Ifti bilisummaa amma ta'e har'a mul'ate kun haala kanaan gatii guddaan itti kaffalamee kan argamedha. Hundi keenya kana hubannee waan arganne kana fudhannee tokkummaadhaan bilisummaa haqaatti ce'uuf socho'uu qabna. Sabni keenya tokkummaa isaa yoomiyyuu caala cimsuu qaba. Oromoon tokkoome tokkummaa biyyoolessaafis ta'ee tokkummaa biyya ollaa waliin yaannuuf gumaacha guddaa qaba osoo hin taane haala dureedha. Siyaasi Oromoos amma booda gaaddisa cimaa lakkoofsaan xiqqaa ta'e jalatti hoogganamuu qaba. Dhaabni siyaasa Oromoos kana hubachuudhaan bakka wal argine hundatti akkuma kana duraa tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jennee addaan galuu osoo hin taane ofii tokkoomnee saba tokkoomsuu qabna. Sabni keenya waan hunda caala bilisummaa dheebote qaba. Bilisummaa dhugaatti kan ceenu yoo tokkummaan dhaabbanne qofa. Kanarratti ilmaan Oromoo beekumsaaf dandeettii qabnu maraan irratti hojjechuu qabna. Asirratti egaa giddugaleessummaan bulchiinsa sirna gadaa waliigala Oromiyaa irratti laafee booda tokkummaa uummata keenyaa fiduu keessatti shoora jaalatamaan Jawaar Mohaammediin miidiyaan OMN taphatan Oromoon hundi galata guddaa qabu galatoomaan haa jedhaani. Jaalatamaa Jawaar Mohaammed
Hojiro Romoto Komsukun, Amaskan, Darbetala Jimaka Tibu, Sigavacha, Utuma, Barbachisu, Hunda Godu, Media Kenya Majika Nava Nutaa, Galatomi, Adirak, Unia Nutaa, Aduman, Yarma Matume, Eru, Eranki, Amotika Hunda, Bagaimana walipan? Ambo biya darara kafani? Ambo biya jaga ma badane? Bagaimana kesantai? Hasa kababa kenu biya dura? Anggapa kiyam? Anggapa kesan? Anggapa kero? Yero dera nam umata kenyam kamsa ature sawa kamso kanati nis yero dera nam hidame obolesa kiya wangaba kiya olbana lelisa dupe akana gaya singgawa tumboda akas mas akar sindu pesu bakana ayya mungaba da Kanorin bitu indan denje, kanambo dan argaju indan denje.
jaalala ummata isa kana kan keessani isa kanaaf yoomillee dhaabbadha. Warri hannabarkan warri saba keenyas mootummaa keenyas diina wajjin taatanii duubatti harkisuudhaaf jettan kana argaati harka keessanis arraba keessanis nurraa sassaabbadha. Ta'uu baannaan Lammaan jira, Abiyyi jira, Mararaan jira. Yoo humnaan dhuftes Waboon jira. Hin sodaannu, harka kee sassaabbadhu isa darbeef araaradha. Kan kanaa booda of eeggadhu. Galatoomaa jira, waliin jirra. Galatoomaa. Isinirraa buqqaasee mi akkami? Nama laafuun sayinaa hin dubbanne osoo dheeressinee fi waa hedduu lukka babaasa. Gorbaana hedduu galatoomii murii dheeradhu hin jaan. Ammo. Morkattanii mi? Ciniinnattanii mi? Karaa cuftanii mi? Suuqii cuftanii mi? Warra isin cabsuu barbaadu baga cabsitan. Hadduu sukkaaraa baga biyyaa baaftan. Amboo jidduu gala qabsoo. Amboo. Mallattoo eenyummaaf murannoo Oromoo. Isin jechuun waan Oromoo osoo ta'in alagaan biraatu osoon akka amboo ta'ee jedhamu. Naannoo oggaa diinni kun dura dhufu dura dhaabattee ofirraa cabsitee faccifte keessa ambo tokko. Erga isaan dhufanii takkaa harka osoon kennin bara baraan falmachaa bara baraan wareegamaa harkiftanii takka takkaan keessa lukkaaftanii facaaftanii hattuu joodiyyaa malee galchitanii ilma abbaa gadaa masaratti ol baaftan. Baga milkooftan. Amma dhaamsan isinii qabu. Diiguu agarsiiftanii mi? Caccabsuu agarsiiftanii mi? Amma haaloo diinni magaalaa kanarratti naannoo kanarratti ba'uuf yaale erga morkiiftii kidhaan ofirraa kaaftanii marsaan qabsoo itti aanu the second phase of the struggle biyya teenya jaarrachuudha. Biyya teenya immoo ammoo irraa jaaruu eegalla. Biyya dachiin isii akka dhabbareeddu biyya lafa jalaan bishaan ajaa'ibaa jiru biyya qilleensi isii roobni isii akkana jiru bifa kanaan hiyyoomtee mul'achuun hin fudhatama hin qabu. Ambo akkuma jiddu galeessa qabsoo teenyaa taatetti mallattoo dagaaginaaf guddina diinagdee Oromiyaa ta'uu danda'u dhaqabdi. Kanarratti mootummaan naannoo Oromiyaa miidhaa magaalaa kanarra shira diinaati yeroo dheeraadhaaf godhamaa ture keessaa baasee magaalaa kana deebisee ijaaruu fi diinagdee uummata keenyaa guddisuu irratti fuulleffannaa guddaa godhee akka hojjetu waamichan dhiyeessa. Isinis qeerroonii fi uummanni amboo magaalaa teessanii biyya teenya ijaaruudhaaf haal dureen barbaachisu jira. Haal dureen kun sirna dimokiraasii irratti qabsoomneef san gati dhaabuu fi gati jabeessuudha. Haal duree dimokiraasii gati dhaabuudhaaf ammoo nagaaf tasgabbiin jiraachuun barbaachisaadha. Nagaaf tasgabbiidhaan malatti hoggansii keenya kan mootummaa keessa jiruu fi mootummaa alaa waliin mari'atee sirna ijaaruu hin danda'u. Hoggansii keenya sirna akka ijaaruuf hojii manee yeroo yeroodhaan ibidda qabsiisuuf diinni itti kennu jalaa dhaamsu barbaachisa. Kanaaf wal gorfataas geenya mi keerroo?
والدغاي اسغنيمي ناموسا ناموسا اسغنيمي ترسيمون مسكمنيمي توكوماني جيفنيمي امملي ناموسان ترسيمودان توكومادان مورنو فيكي جولي امبوتين غرا ديموكراسي تشينا ها بوبوتي في همبا دينا ورابا غراتي في غران ساني انغودمن كارالي تيسه اورمون ني نجي فتماله والبولچون دندس اورمون لوكو فتماله داباچون دندس سيرنا كينيا دي دماله سيرنا ديموكراسي جارون دندس اورمون تقورسا على غاجا لابا دماله سبب رات تقورسي دياني فالفلانو تي فالفلا اولن قاني سودقم سالبي سودقم إنسان سلبي سوداف ناموسني درغغو ناموسني كيرو كينيا بلچيني قبسو غوت افران كان هيسات مين دبرتيسا هوندا جالامو توكومان كينيا كاسيبيل رچيما هون عربي تاوسو نامي تسوكرا زنا ستين دني ودو اسي لالي اسي گگبيتوا وكراسي قدتي سلالو ما ثانا ما تكون فانا مولت وكراسي قدتي سلالو اكنا ما تكون مولتن انا قننا كن مرنونا كن دين موفرت في جاسيسا كناف اورموتي لميتي اكم حركه والقبني دين نورتي اول توفتوله يرتم ما يسا والله لي اولان تم ما في جارك ودا بيموسن جيل بي فچينتي بيتين يسان سامني قرقني كه سبان سن وربي رانو هم بي سيفي وان الرحم بو فنو فيدم نه غدي سورا غمنا بيتين نغي بو سورا غمنا يسان مال منجان سبا كان في تني سبا كان في كيسا باسن جان امبو كيسا سبري بيجرا غا فكمسو سامني وري ام بوجي بوجرا امانتي وري ام بوجي بوجرا كانافو نودي اورامون نودي كيرون نودي المارا باغدا توكما تينيا كوفا سونتين توكما بي يتانا تي في غودينا نغا كان افريكا هوجيدان وري داني مي هوجيدان تي بير كاري سودن دورا كام وكا افرن ارا جرا كان جيل بي بي لفر اوفنا غابن سنجو وان ني سنبت دوفي بغنان كان سين بغنان سالبي سين غرا فول درال لي بيتين انا غابو سورا غرا ديموكراسي تشي سورا غدينا دينا كي سافي سافي دودان امتنا نو كينيا تي كمبراتي في فكينيا تاوداف اكا دبان دي هوجن بكانجي شكي تكنكبو مالي اسي واني نام ددو وني حسام و بي ما تو او ام ان قربان مرا غام نام بت سيني بن بكاي تي بيرا ورام بو تي با اكنا ودا اكس غدان نمو تو داجيسا بكاي تي بنا تنغارو سين تو بيم باغا ولترومني ويا نرا ويا غوتو تهدو تدمني ويا غارومو مورتين برباچسان اتورا تمتو رومون غافا زيرو ام بوكاو كانا ودا اين كاوتر وغامو يالر رايبتي كابادو نغام دين كاوتر وغانا غام دين راكابادو كازاماني چاليساتو كانا راكاتي دين يرتون رومون اكما كبري دروبا كيساتي بلي درگيم تاتي نون جچو ترا درگيم ربي سانا گون مالي اوم ربي ني دني بو درگيم سان گوتني گويا سر وني مونتاي اوروميام باديا كابا كيبا جچ توكون دادن نو توكون ساعه توكوت دينا اوبرا منچاسورا بوقاسورا سننا باي ردي گوداف اكما مراد يتاگرس ويا سن الراكازيتي وبوليا كينيا كبساون كينيا كسرنا سانكيسات اوكاما منيله
hafura bama cuye galan. Gabasan presiden tinggal jalan mama garsa har kesahani ni cerita kita rafurat. Kanaf waregam toda kenya kan gabasan waregam ini sandura dabran ille har alle kan nulale sufi. Garan ugub kayomi yu ini rampan. Tahus Iqnisani lafam banne diina hataye biya Kenya rabas labensani lafam banne diina nurra cabse bilisumma madana nuge bilisumma madana egannu tokuma kenna cibzannu barak tokko modubne kuno demokrasi cabsomne ufte motumma filande mbulu egalle akan sirinja wabdi kaba na bisri bille rabbi uri agannu ambo sirinja la dana ganna wala Negara, Jawar Muhammad Bodre kandum bantu, inden dah amari, nada kefatu, baga, guya ikti, gadibahati ji abalun agge fatta kabajamu ob abalun agge fatta jatami itti dirkesif tamantan, guya ikti arenno akasi agge fatta jatamtani itti dirkesif wamamtan. Guya ajajamtani utun fedin bokka keset abatani adun ankan kefetan dabarsitani guya itti alaba isin bachun isin irra hinjirra jedamid orkamtan guyansun darbe nabad agefachu barbadan agefachu daf alaba bachu barbadan bachu daf adanno barbadan adachu daf baga guya kanan isin gahe Silale wan ambong gode hedduru bacunin dendama. Abso yero iyo kana kesete ambo wanin ni gode toko hingahe, nugahe, nurrat aba, nurrat dema, ofin of bulchanna, ofin dubbanna, ofin of bersifanna, kanjadu, nugahe kanjadu, ambo tegali. Erro jadu, alota kube jadu, Ani lekanin jalan, sila jecu kanin berbaru. Alotikun dinne jadu dah jecu ramfeda. Dinne jecu kun ambot dijalkan. Wahai kanabit sila lekanin sini tiu fedon. Jawar Muhammad, akasin betan, televisi ni rafagot betan beti. Ani amanis bekani. Yeroni rafus argerani, yeroni nyatus argerani, yeroni hojjetus argerani. Silati wae sa wani sinimbeni wan hedjure sinittimature. Amma garo yero samiti. Wan lama sadi garo sinifanima. Wan dergaggodaf. Wan barattota university kese jirani. Kanta u watakku lama sinittimura vendema. Na of culture. Jawar Muhammad, dictator anjenne. Jenani rumiti. Sawa selitin fakatin warra wajin hojjetu gafadda kana gootu jedhe itti hibee jennaan hammasaan fiit ambaasanitti duraa hin hafu sababiin sanaafi kan inni dikteetar ittiin jedhan waan jedhe godha waan yaade godha tokko kana lama shororkeessaadha hin jenne sawa miti maaliif shororkeessaa ta'e yoo beettanii qaama hamma funyaansaatti hidhatee of abdatee Ummata haj uce tanen gadik abe bulca jede insyaror kesine. Jawar Muhammad dargakon university ke sejirten watu konarra agefata wanam be kon senitima. Nama mana barumsa gale mana barumsa gadgari tibarate. Stanford tibaracun, Columbia tibaracun, Iddo kana tibarachun silatiti hoji gurguddatin kan argatan ofiti wanitin heddu sammatan ittin wan bonani bodani taature shawar jawar ma man mana barum sake sagafalitu
namni ofiisaatiin filatee political science in baradha gaafa jedhu isa baratu sanammoo qabsoodhaan ittiin geggeessuudhaaf kana duwwaan barbaada jedhee namatti galedha. Mana barumsaa keessa jirtu, hojii keessa jirtu, waan ittiin barattan sana ittiin hojjechuudhaaf barachuu yoo dandeessanii akkuma isaa milkooftu isinillee. Lammata maaliif milkaa'e? Waan inni milkaa'e tokko isin ba'u lammata Oromoo beekuu qaba, Oromoo dhaafan hojjedha kan jedhu, Oromoo akka barruu harka isaatiitti nama beeku, nama umrii kana utuu umrii adda amma keessa jiru keessatti akka kana barate, ijoollummaatti hayyuu ta'e, Oromoo akka gaariitti kan beeku isadha. Oromoo akka gaariitti baradha. Sadaffaa seenaa qabsoo Oromoo qabsoo keessa jirra, qabsoodhaan as geenye yoo jedhan seenaa qabsoo Oromoo hedduu beekamee hin jiru. Seenaa qabsoo Oromoo qoradha, irraa baradha, ittiin jiraadha. Yoo kana sadan beektan isin hundi keessan of hin milkooftu. Fakkeenya isinii kaseera, fakkeenya taanaan jiraadha. Galatooma, isin jaallanna. Keenya bifa adda addaatiin
Dr. Hakani Ifano Garcizani Jiraka Bula Zinjaya Kamishinani Gacha Santra Bayi Gata Tuna Kima Unfara Bepa Eta Gati Jaya Kuta Kuta Gal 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 g